osoo beekumsa garaagaraa walitti qabataa jirtan mana khayriitti daldala guddoo takka dalagataa jirtan jechuudha. Kanaaf daldala isin daldaltan kana duniyaaf akhiratti illee rabbi isin haa herregu keessattuu warri onlaayinii irratti qaraa'isaa jirtan wallaahi juhudii guddaa irratti jirtan. Awwarra lafatti qaraa'isu masjiidan markazan lafatti madarasaawwan lafa qaraa'isiftuullee hedduma beeyna. Jijjiirama haga isaan fidaa jiranillee walumaan beeyna. Warra lafarrallee jiraatu warra onlaayinii irratti illee waan tokko tokko argaa jiru waan taateef warri onlaayinaa juhudii guddatti jirtanii mana khayrii banattanii qe'ee khayrii markaza ijaartanii madarasaa ijaartanii sanirra darbitanii yatiima qarqaartanii kanaa wal utubdanii jabaadhaa rabbiin qilleensa onlaayinaa kan isin jijjiirsise kana gara islaaminaa jijjiirtan isin immoo jireenya keessan ka duniyaaf akhirallee akka isin barbaadne rabbiin isin haa jijjiiru duniyaa keessan keessa rabbi barakaa isin haa godhu ilmi keessan keessa rabbi barakaa isin haa godhu maatii keessan ahlii keessan hunda keessa rabbi barakaa isin haa godhu yeroo isin dhiphatteellee rabbi isin haa bal'isu teessa yeroon sa'a 24 yoo tanamaa yoo sa'a 24 taate teessan 48 rabbi isin haa taasisu duniyaaf akhiratti illee rabbi isin haa milkeessu inshaallah jabaadhaa barakadhaa isin jechuu barbaada yeroo isin dheeressee jira ulfaadhaa galatooma barakadhaa isin jechuu barbaada inshaallah. Akan Allahu akbar abba gammachis nuri mal jetame Allahu akbar. Ewa Naam. ajab kana hayya rabbi sinirra haa يا jaalatu ما شاء umrii keessa الله. rabbi haa dheeressu الله jennaan. أكبر. Naam. عجيبة أستاذ خينيا أستاذ نور هوغانا درجوتا مسلمة مقالة السلادة ربي عمري سانين وفهادي ريسو عمري نفديرتا إسانين جتشا إن شاء الله تعالى كيسموني خينيا قاور رجال خنرا والبهاجر تاني كانك أستاذ خينيا أستاذ أبو داود مرحبا أهلا وسهلا إسانين جني جرا سمان سكنتان كيني هدودا يرون نقابنا مقباب دودا جتشو وجين إن شاء الله تعالى ولا لو سمنا دا بردتو أجائبة بردتو مركز أبي بكر الصديق الله أكبر أكاجابا كان كيسمو تشاشا بخن الراغوتو إن شاء الله تعالى بردتو نعم. طيبة تفضلي مشكورا ومأجور الله Allahu أكبر akbar. بردتو Marre طيبة nuu keenya rabbi umrii كان haa أبو dheeressu. باخنا سينجل إن شاء الله تعالى Keessan uumataa taasisu jennaani kallatti mangara walaloo simannaa shaayii bunnaa isi jedhamtu san achi dabarra inshaallah. Walaloon xayyibaan tan dhiyaate xayyibaan gara gubbaa sin jenna keessumoonni keenya ka amma dhufaa jirtan anaa dhufu baga nagaan dhuftani sagantaa eebba barattootaa katimii qur'aanaa nama 12 irratti argamna du'aayii godhu hin dagatina warroonni yaa'aa jirtan ammoo hin yaa'ina isiniin jechuu barbaanna guyyaa kana yaatanii guyyaa kama keessa teettanii amsa keenya kan barattoota akkuma san kan ustaazotaallee Allahu akbar hayye barattuun xayyibaan gara gubbaa الله أكبر بردتو طيبة انتظار نفسين إن شاء الله تعالى بارك الله فيك طيبة نعم تفضلي مشكورا ومأجورا استعينوا بالصبر والصلاة هي بردتو طيبة أيوة. جلا إن شاء الله أنا متوكو بردتو تخين لمان كيس أنا متوكو بردتو شقوتي في بردتو صبري جلا أنا ملمان جلا أيوة. أكلا الله أكبر الله حي أكبر طيبة بان داود اللي يفهم أنا أعرف تفضلي مشكورا عجيبة. ومأجورا مايكي نوكنا أستاذ أبو السلام داود إن عليكم شاء ورحمة الله الله وبركاته. أستاذ أبو بشر السلام ورحمة الله وبركاته osoo xayyibaan sagantaatti hin seenin inshaallah ani keessummaa ustaazotaaf jecha gara jalaa gadi buuna jala kana jirraa haga sa'a 8-9 guyyaa har'aa hin baanu si waliin jirra jala jirra inshaallah baani jennee akka nam tokkollee keessummaadha waan taateef nam tokkollee ba'uufuu ijaazaa hayyama hin goonu yoo wanni isin shaagan hin jiraatin yoo gubbaa kanas teettan rakkin hin jiru hayyee طيبة يفوف إن شاء الله الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Anaa dhufu ustaazoowwan keenya qaqqaalii fi barattoota markaza garaa garaa akkasuma keessummoota dabalatee baga nagaan dhuftan isin jechuu barbaada. Akkasumaan gara sagantaa kiyyaa inshaAllah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الذي هدانا وما كنا لنهتدي ولولا أن هدانا الله. أن هادف بجن جان أفتن كيسموني كينيا نولين قدتشو جمتشو كتمي قرآن كينيا أولو مسينا تاء بل أمني كينيا كيسموني أستاذوني أكسما أرجيوان مركز جراجرا baguma nuuf dhuftan nu waliif qabeenya nyaadhaatii nuuf dhugaa wanti hunduu jira. Keessummoonni manguddoonni barataaf barsiisan qophii markazaa Abubakar Siddiq nama ajaa'ibsiisa. Akkana nuun jedhan keessummoonni illee baga nagaan nu eegdan nutis jenne maarree dhiifama nuuf gootan yoo isinirraa turre isin qaqqabneerraa dageen qaxxaamurre alhamdulillahi baguma wal garree kan waliin beekne illee asitti wal barree galanni kan rabbii isatti shakkarree. Galanni kan rabbii isatti shakkarree. Barnoota ni barannaa kottu adaraa obboleessaa dukkana wallaalaa beekumsattu ibsaa waan badaa fi gaarii ibseesif mul'isa. Barachuun gaariidha barnoota hundasaa haa barannuun jedha dhaamsa koo dhageessaa. Haa barannuun jedha dhaamsa koo dhageessaa. Bifaan wal hin beeknu asitti wal barree obbolaa itaanii diin rabbii baranne. Tulli dilbii beekumsaa irraa barachuudha barnoota isaanii ofirratti cimsuudha. Milkii guyyaa boorii gaafa qabrii gallee hin jiru dawaansaa qura'aanuma malee yoo cimnee baranne boruu nu milkeessaa fuulduree rabbiitti sirriitti nu boonsaa. Fuulduree rabbiitti sirriitti nu boonsaa. Diin rabbii baradhuu tasgabbeessi qalbii qura'aana rabbiitti bar dawaan qaamaa qalbii barnoota barachuun dagalee jiruudha utubaa siif ta'ee daaree garsii dhaaba. Jireenya kee keessatti dubbisi ta'e hiriyaa kitaabaa. Jireenya kee keessatti dubbisi ta'e hiriyaa kitaabaa. Alhamdulillahi rabbiin nuuf laaffisee teeknoolojii kana dacheerra bal'isee karaa isa sirrii diinii nu barsiise kan qura'aana baree namalleen barsiise daandii milkaa'inaa dhaloota garsiise rabbiin ol sifuudha rasuulat nuuf ibse sallallahu alaihi wasallam. Lubbuu hedduu darbe diinii kanarratti wallaalaan jiraachuun maaf taha akkamitti baradhaa urjiiwwan wallaala balleessa wanta biraa dhiisaa. Diinii kana bartanii barsiisuuf irra wal jabeessaa. Yaa markaza kan koo mana koo lammataa ani si qabaachuun hedduu isaan gammada. Markazatti seenuun wallaalummaa baanee alhamdulillahi kan musliima taane bar markazni burqaadha burqaa qura'aanaati tawxiidaa fadiisa hanga aqiidaati qalbiin achi jirtu gammachuun jiraatti. Beekumsiif tokkummaan achitti wal gahee alhamdulillahi rabbuman nuuf tahe. Alhamdulillahi rabbuman nuuf tahe. Yaadumaan naan fitee karaarraa fagaadhe ustaaza koo qaalii yoomin si dagadhe alif jedhee ka'een sinirra baradhe haraamaa falaala sin adda baafadhe. Dukkana keen ture waan beeku duraanii barattuu kee ta'ee naaf tole carraanii rabbii sinuuf kenne haa ga'u galanne. Rabbii sinuuf kenne haa ga'u galanne. Ustaaza kiyya hayyuuf kadhalee yaa abbaa markazaa taarika isaanii siniifan odeessaa hin hiifatinaati sirriin na caqasa yeroo ofii gubee nu biratti argamee ajrii boriif jedhee waa hedduun miidhame galata isaanii maal jedheen ibsamee galata isaanii maal jedheen ibsamee. Eenyuuf sinitti fakkaata jechi kun hundinii abbaa filannoo tolfadhuu ustaaz Mubaarikii mee akkamiin ibsu waa'ee keessan ani jecha sin fakkaatu tokkon dhabeetanii jazaan keessan haa galu boru jannatal firdoosinii. Jazaan keessan haa galu boru jannatal firdoosinii. Mee achin tarkaanfadhaa gara mucayyoo wa'ii maqaa isheelleen dha'u na jalaa beektanii garuu dhoksuufis hin ta'u beekamuudha qabdi. Yoo na bar eenyuma jettanii baruudhaaf gurra dhadhaabdanii hunda dandeessuu kan taate amiira keenya qaalii Ummu Hamziyaanii mucaa dhugumaan diiniidhaaf laafattu halkanii fi guyyaa markazarraan baatu amiira keenya qaalii jazaan kee jannata haa taatu. Amiira keenya qaalii jazaan kee jannata haa taatu. Jabduu murattuu fakkeenya sumayyootaati bar Ummu Hamziyaanii osuma gad qabamtuu firaa fi alagaanii kunootuu har'a geessee galata rahmanii jechoota nama hundaa obsumaan dabarsitee gargaarsa rabbiitiin kunoo guyyaa gammachuu keetii argite karaatti si hambisuuf osoo xaxamuu shirri
namoota singeen in darbatamtus jecha hamaanii congratulation obsituutoo as geesse har'a homaaluma jedhanii congratulation obsituutoo as geesse har'a homaaluma jedhanii. Kottuu laali markaza الله Abubakar Siddiq waan inni أكبر. fakkaatu rabbiin nurraa qabee hamaa fi hamattu galma yaanne geenye rabbiin haa galatu baganaaf gammaddan congratulation xiqqaa fi guddattu baganaaf gammaddan congratulation xiqqaa fi guddattu. Wayyoo nan dagadhee ijoollee qaxalee amala qabeeyyii ni jiru warri an maqaa isaaniin dhayini bakka bu'aa ustaazaa kan tahan maammee fi muniirii kan markaza kanaaf utubaa ta'anii halkanii fi guyyaa itti laafatanii baranii barsiisuuf baay'ee dhiphatanii barataa rakkates keessaan bilbilanii hanga danda'anii rakkoosaa furanii baay'ee sin jaalanna ni beektu garuu sinii ni yaa muraada keessanaa guutu rabbiin koo wallahi dhugaanii ni yaa muraada keessanaa guutu rabbiin koo wallahi dhugaanii. الله Quraana kattamuun أكبر. wanta laayyoo miti hanga itti baase abbaa beeka gatii congratulation qaaliiwwan koo eebbifamtoonni guyyaa har'aa isin hin hambifne rakkoo fi dararaan yoomuman kattamaa abdiin eegaa turte yoo ati qaraatu shabakaaf madaamis dararaa turte rakkoo dhufte hunda bira dabartanii baga injifattan soddoman buuftanii baga injifattan soddoman buuftanii. An hedduun dinqisiifadha urjiiwwan koo kana تكبير. halli nama الله hundaa أكبر. silaa garaagaraa nama ofii jaalatu rabbiinis mokkora mokkorames jettee harka hin laanne duru jabaadhaa fuulduratti rakkoon kana booda sin kuffisu hin jiru jabaadhaa fuulduratti rakkoon kana booda sin kuffisu hin jiru. Ulfaadhaa نعم galatoomaa ustaazonni amiirran markaza garaagaraa jaalalaaf kabajaan wal gurmeessitanii harka nu qabdanii asiin nu geessanii ustaazotan keenya hundii warri as jirtanii qura'aana rabbii barsiisuuf hedduu laafattanii hawaasa irraa saaquuf goloo wallaalaati halkanii fi guyyaa barsiisaa jirtanii jabaadhaa jazaan keessan hagalu booru jannataanii jabaadhaa jazaan keessan hagalu booru jannataanii. Amma geessu ka'ee fuulatti ceesise الله dhiifama nas أكبر. godhaa yooniin waa balleesse walaloo kiyyalleen asittiin gabaabse afoona lillaahi yooniin isin aarse assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu galatooma. نعم الله أكبر. الله وعليكم أكبر. السلام يب. ورحمة الله وبركاته. يا طيبة عجيب. ما شاء الله الله أكبر. obboleetti teena rabbi si haa milkeessu umrii si haa dheeressu hafteen teessani jedhaani الله أكبر. akkana طيبة. ربين خيري كيست عمري سها ديريسو نوف دقاقي نوف قدد نوف ملدد جنان إن شاء الله تعالى أختنا العزيزة طيبة برتو مركز أبي بكر الصديق ألم نكوان بريسون دابيني إيغانا لالا كغرتني سمون كيجي مفتشون دابيني أما اللي ربي والسها فودو سين جيتشا إن شاء الله تعالى سكنت عليه الدوان قبل في جيتشا دعائي غانا اتدتش أنا دعائي ندرا جيرتي أكا أجايبا خنتي أساتذا هدو في براك أمنا كنك أستاذ أبو داود الله أكبر. نعم منشد تهدو كان أكا منشد فؤاد منشد أبو ماهر الأرمي. الله أكبر. نموت هدو الله الجنجرة إن شاء أكبر الله تعالى كالت من قمسها كانت تآنو جين. akkana sagantaa itti الله aanu أكبر. sagantaa da'waa fi du'aa jenna jedhame Ustaaz طيب Abu أستاذ Daawud خيني keenya أستاذ kanuu inshallah أبو داود خيسوم ما دقا إن شاء الله أريفة شولي دندهني سجنتالي هدوان كمنوف دعائي بريدو قبابدو نران تورين سيجتو سن إن شاء الله تعالى خنيرا نفبوسا تاني بعد سنة نعم. موتو بودا إن شاء الله تعالى بعد الدعاء بل أودان نتدي بأن اللي أسمان أمانة تتأمنا كالتي من قم إسانة دي بفني جرة أما دعاء مقبابدو في سلام أكنون جدا إسان هيامنا إن شاء الله. الله أكبر. أستاذ أبو داود الله أكبر تفضلوا والرجال مشكورا. كانت وقتنا أرقمتنا مو إن شاء الله لايكي في لبه في وأنا أستاذ أبو داود إفسايرا كان هند الدبينا نفسكين أستاذ أبو داود ما يكين كيسر أيه بارك الله فيكم.
بسم الله. شبخة مايكي سينرك أبي بشبخان أستاذ أبو داود. شبكاني قبدي مال قونولي. هايه ما شاء الله. أحييكم بتحية الإسلام، تحية مباركة طيبة من عند الله، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم وجعل الجنة دارنا وداركم، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، إنه سميع قريب مجيب الدعاء. فهذا اليوم يوم ختم القرآن العظيم، ما أجمله وما أحسنه. أقول لكم مبروك، ألف مبروك. إسن شوفا كيسن بقى جمدن بقى كيسن جشونين جلقبا. إي والله. يقول النبي الكريم عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما. أكن جدن إرجمان ربي عليه الصلاة والسلام. ربين كتابك كان نما قري الفودا، ويدع بها آخرين نما قري قد بوسجلا. قرآن كلام الله العظيم، منه بدأ وإليه يعود. ربي الرجل كبير ربي تديبيا. كلام ربي كلام الرحمن مالتو أكن يسبريتشسي والريس حفظي رجال ونساء كيستو سميون يرو أما كان أهل القرآن أهل الله ور قرآن والربيت. أي والله لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. قرآن كان توقاررت ليبوفني قاري دو إلا فداجلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلم. تعالن كيسن نما قرآن براتي برسيس فضلي براتهم فضلي. والله القرآن يرفع والقرآن يشفع والقرآن ينفع. قرآن نما فيدا، قرآن أول نما فودا، قرآن شفاعنا ما دابتا. أكما رسولك نجدنا عليه الصلاة والسلام: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. والرئيس قرأوف شفاعة دابتا. قرآن آية إب جها في جهتمي جها كم جاف إب جاف جهتمي جها قرين نما إب لما في صدمي جها يوجد اللي أدني آية كانت درجة جنة على ور قرآن حفظي ور قرآن قرأي يا ما شاء الله. أي والله أددا كان ربك الناف يسبير تري هذا فبا ربي بداس. أي والله ربي هذا فبا بداس كناف ور قرآن قرأوا ملائكة الرحمن تدعي سافودا يجولي كان بقى ملكوفتن جنان. أستاذ مبارك بقى جمدن جنان. يجولن تيسن بكلان تيسن الدنشتين جنان. والله فقو هاقان جنان. كتابهم دهابرا جنان. جامع العلوم جامع الفنون ربي هاتايسو سني ربي أمري ديرا هاكينو. أستاذو تاثر الترماتن اللي ربي بركة اتهاقلو إيقا شرطي كيسن كالفون دندينو. أكما سن قباب سايتنت قباب سني ربي أمري سنها ديرسو دعائي قباب دو معنا قدو قبدو سنيف قونا. ijoollee asirra qaraate rabbiin eeganaa barakaa itti haa godhu. gurratti barakaa, ijatti barakaa, qalbitti barakaa, ilmitti barakaa, qur'aanatti barakaa. حافظ القرآن متقن القرآن مجود القرآن ربي هتايس. أستاذ أسر قراس ربي مريها ديرس أولادا أنبت الله نباتا حسنا. إجولي ببريدة أجلت ربي هاكنوف إلما في علم اللي ربي والاتها قبوف رزق اللي ربي اتها بلس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالتوما جنة بانسا قنتاتي في أستاذوني كينا مرتنو كبجوما اتنادي بآ الفاتحة سنين.
الله أكبر. يا ما شاء الله أستاذ خينيا أستاذ أبو داودين الفات قالتهما عمري نوف ديرتا رب عمري كيسن نوف هاديرس جزاكم الله خيرا نسان جنة نعم حقيقة الله سنور ديرتين قد أكبر